daawwattoota keenyaa akkam jirtu? Irra kan wajjiniin ilaallu mobaayil appilikeeshinii Google Earth'tti fayyadamne iddoo tokko eeriyaa isaa akkamitti daddafnee adda baafnaa kan jedhu wajjiniin ilaalla. Kan hojjechuuf mobaayilii keenya irratti duraan dursinee appilikeeshinii dhimma kanaaf nu barbaachisan kan akka Google Earth fakkeenyaaf irra kan ilaallu Google Earth'dha. Mobaayilii koo irra kan jiru Google Earth yookaan asirratti maqaan isaa Earth isa jedhamu kana jechaadha. Kanatti fayyadamne iddoo tokko akkamitti eeriyaa isaa daddafnee adda baafnaa jedha. Kana hojjechuuf kan duraan dursinee feenee erga feenee booda hin banna hin saaqnaa jechaadha. Erga saaqnee booda bakkee barbaadu sana addunyaa kamirrayyuu haa ta'u, biyya keenya haa ta'u, biyya alaa haa ta'u, biyya beektanis biyya hin beeknes garuu bakka hin beeknes bakka beekanis hojjechuun hin danda'ama. Irra guddaa garuu bakka beeknu maqaasaa yoo katabne bira ga'uu dandeenya. Bakka hin beeknes namni maqaa wayii yoo nuu kennu iddoo kanatti barreessine bira dhaquun hin danda'ama. Fakkeenyaaf ani Waashingtin otoo hin jedhe Waashingtin hin beekani. Washington yoo jedhe Washingtin sarjoon godhe naaf hiruu danda'a jechuudha. Appilikeeshiniin kun intarneetii faan wal biroozin godha waan ta'eef, waliin qunnama waan ta'eef. Washingtin US state, Washingtin capital of the United States of America kan jedhu lamatu naa dhufe. Ezer of the two yoo hin tuqe tokko bira naa dhaqa jechuudha. Egaa amma waa'ee Washingtin kana wanni nan jechuu danda'u except area yookaan except location inni feature achitti argamuun ala wanti nani dubbadhu wanni baay'een jiraachuu dhiisuu danda'a. Egaa kana akkuma search goonee bira ga'uun danda'amu ittiin ilaaluufidha. Garuu amma kaayyoon keenya biyya keenya haa ta'u. Fakkeenyaaf Geedo Forest Oromiyaa maali ana biraas jiraachuu danda'a wanta Oromiyaa jedhee sarchoon godhe fi naannoo koo kana bira dhufuu danda'a. Jibaat Forest, Chilimu Forest, Jibaat Geedo Forest kan jedhee kunuutu Geedoon jedhee Geedootti sababeeffadhee gara Geedoo Forestii kana dhufeera jechaadha. Kunuutu kun Geedoodha. Geedootti taanee immoo Geedoo Forestiin jira jechaadha. Amma naannessina karaan kaabaa karaa diimaa kana waan ta'eef diimaa kana tuqa kaabatti naannessinee kun Geedoo Forestii kanadha. Fakkeenyaaf kana hunda yoo hojjedhu wanti dafnutti hin tolu iddoo xiqqooshi. Fakkeenyaaf bosona Geedoo ishee iddoo buufata biqiltuu kana yookaan immoo buufatuma biqiltuu kana amman bal'ataa jennee ilaaluun hin danda'amu. Amman bal'ata eeriyaa isaa jechaadha kaalkuleeti gochuun hin danda'ama. Bosona ishee harki dhaabe kanas ilaaluun hin danda'ama jechaadha. Kana wajjin hin ilaalle. Kan hojjechuuf kan duraan dursinee meeshar kan jedhu mataarra hin jira. Meeshar kan jedhu ishii akkuma tuqneen mallattoon kun hin dhufti. Mallattoon amma seentarii irra jirtu kun jechaadha. Isheen kun ishee fuunee gara kamitti harkisnaa gara lafa jalqaba irra godhannu san fakkeenyaaf inni kun shaadoodha. Xiqqoo gadi siqne asirra goonee aad jennee san booda foqoqsine. Lafa cabacaba irratti aad gochuu asittis aad salphaatti jechaadha. Asittis aad otoo harka otoo kompiitaraan baniin mobaayiliin egaa salphaa waan ta'eef kompiitara irra namatti salphata. Nama hundumaa yeroo hundumaa harka jira waan ta'e manumayyuu ciise jechuu danda'a jechaadha. Asiin dhufee aad adii fi namni tokko
رجعت التمار أربعة شدان ده أمام قالفت كوني ترجمة جانجلو كان تفني إرياسة تبافتشو على غنان تفني تشوف نقرأ كارا لما رد ولدت فيني مالغونا آج الدون جلو سون كلوز شيب جدا أنا فيزا كلوزين غدا بوك كلوز غدا كافان تكوشي سايزيشي تكيس وعلما تجراسي غرغتي كنا توكو بيريمتري لما فامو اريا هكتارا وانتزا جيرون اندان دان سكير متري غوچو اندان دا سكير كيلومتري هكتار جيچوني فاكينيا سكير متر ونجد متر سكيري كوشن تنيا وريف كودا سجر لفه كان مامو هكتارا تونج جير هكتارا شن تو قافوري اچه اما تو ديمني متر هركس نيو جننه ايرري نتو جن كنا اول دچاتا اودند غيرو asuma google rz mobile it fayedeme area fi perimetris basa gelif so demia fur nanne nanisse area sa barijichada ga alakanan esa kana raga kana dabida yo inverbas chize karuma screenshot ha screenshot gode ba bari fachu dandanda ichada screenshot gode alakanan ha ada kanan dikuna tahu nor zingi sahib sande kore mama ragasa area sahib sande kan barbad print gulech dandaach barbad ana print tigese print gulech dandaaje cha sa ama kan hala kanan yango pese go da gallery ke sana ka gallery da ke ha ragadaf اسکی سرعت اجچا ایک تار زامے کا شنت کاو ویری میٹریسا اما گن جننے رگاد بچو دندے گد اجچا دا گدا وتو تکین سل تیریا دو دکو گوگل ار زی موبائل ایتن ادبا فچو نکن دامو جننے لاندے را ایرو برا وان برا تن مول تری بنوتے فیاتا تھینک یو